jireenya koomikaa ummaan kan guute mana kosjaaralaan kan guute durumaa kaasee hanga ammaatti jireenya koo karooraan kan guute. Boqqolloon muka lama horaatii irra jiru abbaan qannoo faati qannoo ammas dhalchuuf dhaluu jiru. Maaramiitu kennaa maaramtu guddisaa baay'achuun ijoollee maaf nama yaaddessaa ijoolleetu baay'atee maaliif namni jibbaa akka seera waldaa toloruu nu eebba. Jechuun abbaa faadhaan tokko tokko baatu maaramii guddisaan lachuu jajjabaatu. Inni dhalchuun dhufu isheen dhabuun jirtu ijoollee laashofteetti maaraaf qottee fiddu. Ijoolleetu baay'atee maaliif namni jibbaa akka seera waldaa toloruu nu eebba jedha abbaan qannoo abbaan guutamaa abbaan burqaa abbaan olumaa. Inni kaan yerumee fuudhee dhala dhabee qofaa gugumaa dhala dhabuu isaatiif waaqayyootti gartee akka uumoo aadaa deema. Kan waaqayyoo kun akkuma takkisaayyuu silaan galu nama kunuu abbaan qannoo cidii dhatee toora naqee guddisa isheetti maaramee itti waama. Ijoolleen koo galteetti gabaa keessa baddee maaliif boosti waan nyaattu dhabdee dhufuutu rukutee dhuftee cabdee jedheen beeku waa'een isaa dhangalchuudha akka inni yaaduutti dirqamni isarra jiru cidii natanii madalchuudha. Amma mana keenyaaf daa'imni nu barbaachisa. Silaa suphee abbaa manaa fadha manaa laga tokkoo kutu jedha mammaaksatu gaafa qoonqoon hammaatee maagaanis garaa diigu silaa saalfiin beekan kadhaa gandarra fiigu. Kaabaaf kibbaan waliif kennanii kallattii ollaa gamaaf gamanaatti fiigu kadhaatti. Kun si yaaddessi yeroo dhiyoo booda tamaa dhufaa. Innaan egaa adi qannoo gaddaadha diiqqaa maatii jedhamu irratti haadha diiqqaa soorratti adda moofte fayyaa keeti abbaan diiqqaa eessa dhaqee eessa dhattee yaadatuu kee akka dhala dhabduu akka haadha hiyyeessaa maaliif yaadu bartee furgu gamtee teessaa akka waan rakkattee yaada qiyyaafattu maammu koofta maali qaanaafaan ilaaltu. Ana gaddisiisa biyyoo nanaa nyaatu yoo tafaan bantee teessu akka raatu ijoollee kosiifu qindaabdii caaltu wanti asirra mooyyee sooritti birbeen kunni tokko jiraan maboolitti qarshii 20 tokkollee qaban ture diidaa achiin dhaqee fuudhee bari halkanii fida. Olummaa tarreessa maaramaaf zagayyee ijoollee tokkotti beelee natti yee tottoobaa fi addaamuu burqaa bashannaa fi boqqolloolleen bitee amma ceekannaa fi. Jettee shannaatiitti xumurte olumaa irraa jalqabde qarshii 10 argachuuf waa sagal lallabde qarshii 10 argattee fudhattee qalqalloo gabaatti qaarite barbaacha boqqolloo gabaa keessa deemte asiif achi ilaalte boqqolloo jabargullaa barbaadde argite meeqa boqqolloo gatiisaa gaafatte akkuma isaatti wacaane gatii ristee bitattee qalqalloo ishee fuutee mana isheetti galte. Galtee abidda qabsiistee beddee yuugandaa hirkifattee boqqolloo bitte kana sirriitti gosiitee ijoollee raabsiitti qabannaa fudhatee waaqayyoo agalatu booyitu irraa galee amma immoo rakkinni isa boriiti malee kan isaan nyaata'u kan ijoollee mataan cinaa'ee qubni noojaree ilkaan iddoo hin geenye boqqolloon quucaree. Akkas akkasiin jiraatu jireenya abbaa cancaree gaafa ijoolleen waggaa 5 geessu 1 50 1 100 facaasanii kaabaaf kibbaan. Tokko mucaa baachuu, tokko bubbee raasuu, tokko immoo tikatti ilmaan dhala isaanii erguu rakkinatti. Dikeetii Itoophiyaaf walitti deebiin barbaadan.